Jedheeni. ابن كعب بن الأشرف. Eenyutiitu Kaabii ilmaa Ashraf ajjeechaa isaa naaf qaba? إنه قد أذى الله Dhugaa gartee inni kun azaa godheeti jira. ورسوله. Rabbii fi ergamaa isaa azaa godheeti jira. قام محمد بن مسلمة. Muhammadiin ilma Maslamaa ni ka'ee. قال يا رسول الله. Ni jee jechuudha, yaa ergaa Rabbiiti. أتحب أن أتحب ni jaallatta أن أقتله ani isaa ajjeesuu ni jaallattagi? قال نعم hin jaalladha. قال تأذن لي Hayyama naa gootaki أقول شيئا؟ Ani waa dubbachuu si hamachuudha. قال قل. Ee, dubbadhu gartee jedheeni. أتاه محمد بن مسلمة. Muhammadiin ilma Maslamaa ni dhufee. قال إن هذا الرجل. فقال نجي إن هذا الرجل، إن هذا الرجل، رجل جاء أه؟ إن هذا الرجل قربان كني. سألنا صدقة. قد سألنا dhugaa nu kadhate، صدقة sadaqaa nu kadhate. إنه قد أنانا. Inni kun gartee dhugaa nu hiffise, nu hiffise, nu hiffise, nu hiffise akkana gartee dhugaa. وإني قد أتيتك. Ani gartee sitti dhufee أستسلفك. Liqii sirra barbaaduudhaafi. قال وأيضا. قال ni jee ويدا wiliidha isin hiffisuu jiraata. والله لنملنه. Akkana وأيضا والله eh? Nuuni تملنه eh? وأيضا والله jee maal jee eh? لتملنه taadha kaawu nuuni mu eh? لتملنه eh? لتملنه bar khaduraati لنملنه jaan kayakun akkam jaa ganaadha gartee isin hiffisuu ta'a eh? Laam shaddii kamin qaba? Nuunii shaddii qaba. Gana gartee isin hiffisuu jiraata. قال ni jedheeni قد اتبعناه. Gana hifatuu teeysan jechu, gana hifatuu teeysan. Wallaahi Rabbiin kakadhe, wallaahi tana tanumaan kakatani gana hifatuu teeysan. قال ni jee إنا قد اتبعناه nuti Rabbi nu kaasee jala yaane. نحب أن ندعه. فلا نحب hin jaallannu, isa dhiisuu hin jaallannu. حتى ننظر إلى Hamma laallutti إلى شيء يصير شأنه gara kamaalli isaa ta'a jechuudha. قد أردنا Dhugaa feene نسلفنا وسقا. Nuu liqeessuu xaana tokko nuu liqeessuu, wasgeeni takkaa xaana lama nuu liqeessuudha. نعم. Humaa isiniif hin liqeessa. أرانوني. أرهنوني qabdii na bira kaayaadha. قالوا أي شيء تريد؟ Qabdii gartee kana gartee naa godha, qabdii gartee na godhaa takka na qabsiisa. قالوا ni jaaniin أي شيء تريد mee qabdii maaluma si bira kaayuu feeta? قال أرهنوني نساءكم. Dhiira keessan qabdii na bira kaayaadha. قالوا كيف نرى؟ Qabi jennaan oluma kutee waa qabdii na bira kaayaa jeen. Waraabeessuma harree qabdii na bira kaayaa jiru godhama. Waraabeessuma harree wallaana yoo re'ee wallaana jee godhe. Dhalaa keessan gartee na bira kaayaadha, qabdii natti godha. قالوا كيف isa isarra dhiira akka jiruun hin gartu. كيف نرهنك نساءنا akkami bira keenya qabdii si bira keenya? أنت أجمل العرب. Akkana godhe hono haalaatii irra bareedaa rabaa taateeni. قال فرهن. Dhalaa si agarte tamii ganaan was deebi'e dhiiran nu lakkaawa je'eeni. Sii kana bareedu, sii kana urgaa'u, sii kana tolee taa'u dhalaan warqa badakaa je'een. Ah, eega kana na baarsite sadaqta je'een. قال gartee haaya qabdii na bira kaayaa ilmaan keessani. قالوا كيف نرهنك أبناءنا؟ Akkamitti ilmaan keenya qabdi? Inni waan qabdii bira kaayuu fedhe geessuu deema. Dhiiroo osoo tanan je'iniinoo waan biroo duraanuu hadhaadhaan eegale. Karaa kanarra akka inni isaa deemu duraanuu nu hiffiseen eegale. Karaa kanarra isa ooffachuudha akka waan nama gaybii beekuu tokko foonarraa gate akka jaanii. Ilmaanoo qabdii si bira akkamitti ta'an ni arrabfama tokkoon isaanii. ويقال رهن Ni jaama ruhina gartee qabdii kaayame biwasqin xaana tokkoo ni qabdii kaayame oo wasqin takkaa'u xaana lamaa ni qabdii kaayame. هذا عار علينا. Kun nurratti eeybi haa jaaniin. لكننا نرى نكلا. Ammoo qabdii si bira ni keenya alla amata ta'i fi je'ela mucaan gaafa kaan nan ajjeeftu yoo akkaanan siin je'e dalayde malee hin jenne booyoon sun dhuma ajjeese akkaatuma na hime jeeniya. Nama wali qabda, san booda gartee na fannifta, san booda boorsaa kiyya keessaa xiyya ni fuuta, bismillaahi rabbil ghulaam jetteen na darbatte jee. Mee tawhiida laan namni kafannifamullee namni tawhiida godhe laa kafannifame. Tawhiida jechuun waan fannisanii nama hedduu amansiisan du'a ofiitiinillee achi fannisee bismillaahi yogguu jaan ummanni dirreen guutuun maal jaan? Aamannaa birabbil ghulaam. Maal duraan dheessitaami amma fitinaan si qabatte jaanii. ووعده. Baay'ilama isaaf ni godhe. أن يأتيه. Isatti dhufuu keessatti. جاءه ليلا. Halkan itti ni dhufi. وما هو أبو نائلة. Wamaa isaa wajjin haala abuu naayilaa wajjin jiruunni. وهو أخو كعب من الرضاعة. Inni kun obboleessa Ka'abii jechuudha hoosisaadhaan kateeke. فدعاهم إلى الحصن. Isaan ni waame jechuudha gara jogolaa ni yaame. ونزل إليهم. Gama isaanii. فقالت له امرأته. Gabbu'e jechu. فقال له امرأته جارتين إنسان جتين أين تخرج سباتا جسا يروتن ستباتا. فقال إنما هو محمد بن مسلمة. سمال جتا من الروز جين جتشود إنما هو بر محمد المسلمة في أخو. أبلي سقي أبونا إلى دامالو جتا من الروز قال النيتي. إني أسمع صوتا كان. يا أبو سقلي تكان لقي أكوان ديني سقلي سنراد مزودي قدين ديمن. شيطانا دفيتي أساسي وان فديدو. Isaa kana beeyti jettame. Laal nama waan ati qabdu sitti haasawu. Shayxaan jinniitti himee jala mura. Bilbiltaniillee sheekha waan akkanaan nu mudate gartee hin jeena. Guyyaa kalee isaan namni tokko haruma haramaa kanaaf akkana bar namuma biiroo mootummaa tana dalagu. Arba jimmata halkan jimmataa silkii cufa jaa. Achii dawwalee shariika isaan irratti awoo dubra lamaa isin bira jira kaa. Awoo barcaa irra takkanaa qabdan kaa. Siifii bal wal bira hin jirtanii nuun jaayi. Kalee bar na gaafatan zaatumaanuu adaree tanatti. Sheeka gurbaa tokko akkanaa sanuu shariika keenya silkuma isaatuu kaasuu sodaanne. Waan akkam goggodhe jennaan arbaa silkii cufaa. Salaata kana harkuma salaata kanaa maqaa natti hin dhawinaa ja'a. Jinniidhaatiitu laan nama kana gartee akka harka galfatu akka harka galfattu achi si agara. Si dura fiidee dhuftee isa kanatti ibaluu dhufu jira akkanaa fi kanaa fi kana akkana. Ereer kana gartee lagaa gama maal jedhanii isaa hadiraa takkaa jira maqaa isiin na duraa kutu. Irkata gamaarri ereer kana laa. Jabarti'e yogguu armaa gad deemanii arra kara nageeyyee kanaa'ii gad deemu jira dibichi ja. Ni du'e namti sanaa jijaniini maqaalleen dha'ummee. Kagaafaan darasaa dhibbaan gartee achi dhaqe achi waa biidha kuni as deebisaa jeenu deebise tokko. Arra jimaa akkanaa qamaatan arra dibicha akkanaa dhufu jira humaa ballifadhaa ja'a. Maashoo gad deemuus arke maashoo irra maal ide halkan gurraacha. Dibichaa fi barjaadhatti ide. Hogguma xiqqoo dhaabbata naaji fidee dhufe. Halkan gurraachaa maashoollee ergu dibicha kana ollaalee ergee taate. Dibichi akkasuma dhufaa oolaan akkasuma dhufa. Jinniin nama dura fiigee nama hima. Sheekh Hussein Jaanii laal ka magaalaa Waacuu tana gartee gubbaa Sheekh Hussein Jaaniinii gartee jira jalaa garagale. Abooni kijibdii wanni tun bishaan baarii dawaadha yogguu jennees yogguu nuti ija guduunfannee kana jenne bishaan baar dhandhaggaa waan dhufe jedhe. Bishaan baar ka gamasiisan dhufe asi. Aayya akkasaniiti akka waan raayideeti isiin qaala ni jeen innamaa huwa. Innamaa huwa bari inni gartee dhugaadha innamaa huwa Muhammad ibn Maslamaati waradii akii san itti mara. Innamaa huwa Muhammad ibn Maslamata Muhammad ilma Maslamaatii fi waradii Abu Naa'ila. Akii san itti martani. Aboo zaayirumaan fuutee fidde haa. Haa jinni baasuu jirtani akkam jette seenni jedhani haa seenan kaa'uu maal gootaree kun oraguma naa fidde gaafattii ragaan kanaa aayaata quraanatti yogguu bilqiisaan as garagalte nabi suleymaan maal jeen? Qabla an aquuma man ya'tiinii bi arshihaa qabla an aquuma jee maal jedhani quraana? Osoo nan biiroo tanaan kaane eenyu siree naa fide jennaan qaala ifriitu min aljinni an aatii kan jenneeni qabla an taquuma hin jenneeni osoo firdi beetii kanaa gadi hin kaan dheertuudha jeen zamanni ati jettu kun. Ka kanarra jerjeruun fide jennaan qaala ifriitun min aljinn qabla an yartadda ilayka tarfuka hin jenne ija kana godhee yogguu kana godhe sireen bilqiisaa kunoo ta oloon isii mitira meeqaa ta labbaan isii mitira meeqaa ta wahuma barbaadamu addunyaarraa keessaa arkatan kunoo arman teessu hogguu isiin deemaa dhufte siree dura arma jira. Sireen tun ta eenyuuti mee laal ta eenyuu fakkaatti jennaan maal jetteen ka'annahu hu ka'annahaa hii ani quraana sana akkam jedha ka'annahu huwa tiyya takka walumarraa muraadha akkam jette tiyya jechuunis ka amma siree mana dhiiftee tiyya akkami jette amma mana dhiiftee dhufte. Tiyya takkaa walumarraa muraadha jetteen kunoo ragaan kan wanni jinnii jaaniin tun balaa zikrii jabeeysi ati wa takka wanni jinniin nama gootu hin jiru zikrii ibaadaa yogguu jabeeysan habbaa hamma feete haa dhuftu wa takka si dura itti cilooyne beeki waan jinniidha siin dire jettee dhufte ajjeesaa jettee na gangalchitee na dhiiftee deemte gaafaan killa carcaree dhorku killaa fi quree Haa dirruu jaanii qaamaan na qabachuu dadhabanii goojjoo citaa kanarra ol baanii qashashashasham godhanii qaba haya goojjoo tanaa wajji yogguu aayatuma kursiyyii kanaan hirriiba keessa qare gubanne gubanne jetteetuma narraa horii wajadnaa maa wajadnaa sababaa jinniitiin waa hedduu agan haayya tanaaf tun waan sodaatanii mi zikriidha jabaatanii siif irraa dhorku kabiira waa isii naanneessuufi maal Numa dhawi hin dhiisini. Jinni qabaannee ergaa fi maali? Ati sodaannaan sin dhiiftummaas. Yoo ati sodaatte homaa si kaafatte. Qaallicha qabrootarra dhaabbatee irraa ugguree qabrii dhaquun haraami gartee jiru. Guyyaa kaan maallaqa sii kanne naannu dhiisii ja'aniin. Haa fidaa maallaqa jee irraa fudhate. Guyyaa 2, 3, baatii meeqa ni kannaniif. Guyyaa kaan Mee haa dhuftuu ja'anii je'ee kaachi mancaa qabatee jecha. Qabdee lafa derbitee tum. Siboo duraannaa isin tuma arra na tumtanii akkam jennaan duraan toohiidaaf akkasi si dadhabne arra maallaqa keetiif loltee ja'anii. Zaahiraan baanaa beek kunoo boroodaa kanaan bakka eenyu magaalaa qubboon achi garagalan tana ka. Meeti dadariin 30 akkana yogguun imi gartee gabbu'an haqiiqatan nama achi ka hojii qaraane tokkootiitu jira. Wati qasho carcar dhufee ka deebi'e tokko. Isaatiitu qabroota tokkoon naannoo san jira akkasii je. Qaala innamaa huwa inni Muhammadii ilma Maslamaati akhiin san itti marama. Waradii hodhaa kiyya. Hodhaa wajjiin luuyne Abuu Naa'ilaa. Qaala ni jeen innal kariima namni kabajamaan akka kiyyaa kun law du'e osoo waamameehuu hi. Laal itti guutamtee bar namni guddaan akka nama amata wara qeereensi nyaatu balan adurreen afaan arraabdii jaani namni guddaan akka kiyyaa kun si waraannaa kottu osoo jaaniini halkan la ajaab baga dhuga baante diramuuf deemtee qaala gartee ni je'e. Halkan ammoo inni waamameef maalire? Diramoo baqa. Qaala gartee ni jee jechuudha. Wayudkhiluni naqa jechuudha Muhammadin ilma Maslama ofii wajjin rajuleeni nama lama kunoo naqaadha. Ofii riwaayatti riwaayata kaan Abu Absin Abu Absii ilma yartii Jubeyriitii fi Asii ilma. Isaan kana fi wajjiin oofe faqaal. Idhaa maa jaa'a idhaa maa jaa'a miimattiin zaa'idaadha maan baade idhaa maa kun akkam jedha walaa ya'aba shuhadaa'u idhaa maa du'u. من بعد إذا زاهدا ولا تغلو ولكن لا تغلو أن فائدات جنساني هندي دينجي إذا قرتي ما جاء قوني في فإني قائل أني جاء بشاري رفين سساتني جاء isin funfachiisaadha فأشموني فنفدا فإذا رأيتموني يقوني في نغرتني مجيفتي رفين سسارا أبا غرتي جين جيشودا نوا جين جيشودا وقال غرتي نجي أشموني فنفدا مرة ترى تكا إيغنا إسنين فنفچيسا نبأ يجودا نبوي غم إنسان متوشيا يا بو تيرا غرتي فالتا التي حالي سر أخون جودا غرتي وينفه حال غرتي أخون سر ريوطيبي شرف كانت إرادي قال فقال نجي محمد كم ما رأيت وأنا غرك اليوم أكراري أنغرتي فوليت يبور قويتو غتاتي فقال نجي جودا كابين الماشرف نبيرتي بر الراحت إريستو عرباتي جر الراحت إريستو عرباتي جر وأكمل العربي قوتو عرباتي جر هيا مغرتنا نقوتانا شم فنفتو رأسك متا خنكي خانا قال نعم فنفتو خانك فيتي سن فنفتشيز وشموني فنفتي إيغنا ميبون ملالا جيتي چچكابي إجانيزكا dhiyaanne jechaa haa ijaana kana ayya summa gartee kana summa qaal ata'azanu li ayyamanaani gootaa itti diigu o'oo jeeni wayinnuma taraa takkatti ayyamanaa gootaa hanguma feete ubo falammastamkana minuu yogguma harkatti fixe jechuun falammastamkana jechuun rifeensatti harka yogguma fixe qaala duunakumii aboo qabaa jeen jechuudha faqataluu qaalicha jeesani صلى الله عليه وسلم إرجع ربي ندفني فأخبروا اتني من جتشودا كعب ابن الأشرف كعب المأشرف وكان قرتي قتل كعب بن الأشرف وكان في ربيع الأول في السنة الثالثة كما عند ابن سعد برسدي ساتي قرتيجن إرجع ربي إن يبقى كعب المأشرف الجيسو إما يستعد أن يكرفا وينتدب أن يهوات إذا جيسو ده فإنه قد أذى الله ورسوله. أما تنمال جتنينغا وأنغا أسامة سن أسامة بن لادن نما إف أجيسي أي واقت أجيس نما إف أوتاتي جت مال جتني أفاندو بدي بليزا أفاندو كوجين أوتاس جا موتور مخانا نانو إتيسيت هيا إذي دوئي نما سني سجيس فقام محمد بن مسلمة يا إرجع ربي أتحب أجيسوني فيتا قال نعم إني فت فأزل لي أيام أنا أن أقول شيئا يسر كعب مما يتعلق بك يسر كعبا كعبي ندويس وارر بك سي وارر أكر جتوني نتولفاتيتي وان سر الرؤون سان جاء هيا منا قال النبي جين نمر أركتو هيتي وكان لا نمر يقوى أركتو أكان نمسنتويت أو إلوغت أنقابان دور بيتنا دوفو أسيخ إيتين لف غندري راج كانان جبرائيلوتان مزيد إساني تائي يا أخي درسكي أرمغديهم فتنان مغد إشي عثمان جاءني يا أبو أتي أريد مخنا وجينا ست كان جلاسي باسي نانجا هبر شي سالي خنا رتين قرا درسان سازجيسي والله لبونا سنو لفتن نانجا أسنو في دي ونو درسان إذا كان دري راج كان لفته ما شقا نونجرا يا أبو قال لك سنسنو فتنا غندي ساني تيز غمنا مي في الرائقة إساسا جئني تين الراغوري مقينا كيستو ورنا نامو تكون هدر سجدكو قدي تنجير ومان جاء هيكون كزيو إسان ناخنن أسيني لفا إسان كيس ديمي بيجاتي يغندق غرتي ديم ويست ديم شيخو تبرتين ديم إفوي درسي عثمان دري أرما قدي أنا لاكي بي مغد أكنان جاء أنا آسا ورا فرد هيا. Nama tokko haasawa isaa harkatuudhaaf jibbansa nama sanii mul'ifatte jechuudha. Jibbansa nama sanii mul'ifatte. Akkana garteeta hayyama naa godhi sumaanii waa ja'a wooma feete ji'i jeen. Qaala inna hadha rajula qad ni deemetti dhufe jechuudha gurbaan kun nu kadhate. Itti dhufe. Qaala nabiyyu qul wa inda ibn Abdulbarri. Ibn Abdulbarri bira ni jira. Kitaaba gaa inni wa inda ibn Abdulbarri. فرجع محمد بن مسلمة فمكث أياما مشغول النفس تربان توكو كسي شاغلميتا بما وعد به النبي من قتل ابن الأشرف إرقا ربي تنين أجيس جئيني خرانين اتأجيس إيرو خرم فأتى أبانا إلى الندفة سلكان بن سلامة وكان أخا كعب بن الأشرف من الرداء أباد المبشري وأبا عباس بن جبري itti hime waan nabiif baay'ilama godhaniin ajjeesaa.